Anaa fi maamaa wajjin taphachuuf deemna. Tapha keenya kana eenyutu irra mooyataa ka jedhu laala jechuudha. Namni wallaalee har'a tapha kana namni wallaalee hin tumamaa. Maaliin tumamaa? Kanaan tumama jechuudha. Maami qush godha kan mataa keessa jechuudha. Kanaan tumaa maamin tana ani tana jechuudha. Tapha kana mee walumaan laalla. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Hundi keessanuu akkam jirtu, nagaa jirtu, fayyaa jirtu isiniin jecha har'a akkuma beekamu tapha keenya taphachuuf deemna. Tapha keenya laaluudhaaf nu faana bu'a. Hajaraa. Waraqaa maqas. Qurraxa. Al. Hajaraa waraqaa maqas. Kash. Siitu nadha. Hajaraa waraqaa maqas. Sigiit. Ah. Hajaraa waraqaa maqas. Alma sijiise. Hajaraa. Hajaraa waraqaa maqas. Akkasii godhu kiyya wallahi. La la hin jiru wanni akkas hin jiru. Kot kot kot. Hajaraa. La waraqaa maqas. Wallahi. Wayne gudee fallaa. Taphni keenya akkuma itti fufetti jira. Namni mooyatee badhaasa qaba. Maali? Namni Nadhai harka keessa. Hajaraa. Waraqaa maqas. Eshi maama amma gaafii sirratti qaba. Tapha keenya akkuma taphannetti itti fufna. Amma gaafiif deebii kana keessatti jechuudha. Wanni ani si gaafachuu barbaadu yoo wallaalte akkuma jenne tumaatu jira jechuudha. Akkuma jennetti ammaaf wanni isin jechuu barbaadu hanga zarii maayee keessaa hanga abbaa torbaa lakkoofta. Zarii maayee keessaa hanga abbaa torbaa. Daf. Hin beektu? Oh my God. Eshi. Haati tiyyamoo. Gara haadha keetiiti. Tuna. Eshi. Leenjisoo. Eshi lama. Maxxaroo. Wallaalte daf. Hin beeku. Hin beeku. Eshi ammallee gaafii sii qaba maama. Eessummaan meeqa qabda gara haadha keetitti? Eessummaan meeqa qabda? Sadi. Sadi? Bicha? Lama lama. Bicha? Na. Allahu akbar. Mucattiin zarii haadhatu hin beektu jechuudha. Himi himi dafi. Sadi bicha qabda? Akaakayyuu. Aggoote aggoote ishee. Aggoote sinti nu? Ah, Meeqa aggooten kee? Aggootii kiyyamoo sadi. Ha'a shan malee. Illee bataachoo. Waa sin barsiifne ammallee haate waa sin barsiifne dafi. Eshi. Eshi. Illee bataachoo. Kurban cal'achu keessa si waraabaa jiran. Wayne balaachoo jedha kunillee as taa'e. Eshi Ha maama ha ati umriin kee meeqa? 7. Kutaa meeqa baratta? Akkana godhate? Kutaa meeqa baratta? 1. Tokko baratta? Eh. Eshi amma gaafin ani si gaafadhu kutaa tokko baradha jettee kutaa tokkotti guyyaatti barumsa meeqa barattan? Guyyaatti akkam? Guyyaatti hin beektu? Eh. Guyyaatti amma fakkeenyaaf har'a deemtanii miti? Eh. Har'i kamisa guyyaatti eshi bireedii meeqa qabdan bakka Bireedii sagantaa? tokko. Guyyaatti moo? Sagantaa moo? Guyyaa gaaf tokkollee dhaynee. Bireedii tokko malee wallee ganaadha. Bireedii amma fakkeenyaaf barumsa tokkoffaa saayinsii barattan, lammaffaa maal baratu, sadaffaa, arfaffaa, shanaffaa, ja'affaa barumsa meeqa barattan guyyaatti? Guyyaatti moo? Shan. Saayinsii, Takka, afaan Oromoo, lama, ogaartii, sadi, herreega, afur, shanaffaan immoo Ingiliffa, Ingiliffa, shan, kana reega Ingiliffa. Herreega Ingilif. Dafi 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 hokkin ulee si qophaaya. Ingiliffa. Bakka hanga Ingiliffaa jechaa jira. Oh! Gobaas. Eeshi. Amma gaafiin ani si gaafadhu. Gaafiin ani si gaafadhu. Dandeettii barumsaa keessa barumsa kana keessa kam irra jaalatta? Afaan Oromoo moo, saayinsii moo, herreega moo, maatisii moo, Ingiliffa moo, ogartii moo kam irra jaalatta? Ogaa ani moo. Ati kam irra jaalatta barumsoota hunda kana keessa? Afaan Oromoo fi saayinsii. Ka irra jaalatta? Tokkuma የምትወዳት marata. ነገር? አዎ። Tokkuma marata. tokko ብቻ መረጥታ። Afaan Oromoo. Oh, Afaan Oromoo ጎበዝ። እሺ lammaffaa immoo Saanaftaa tilaaban. eenyu calbuunsa? Ish as keessa si waraabaa jira kun kaameraa. Eshi amma Afaan Oromoo jaalattaa miti? Eshi qubee Afaan Oromoo tokko A hanga zaati. Laa hanga zaatiyyuu miti hin da'u. Hanga zaati. Hanga dhumaatti eshi Afaan Oromoo. Daafi xixiqqin hin jiru. A. A. B. B. C. C. D. D. E. E. F. F. G. G. H. H. I. I. J. J. K. K. L. L. M. M. N. N. O. O. P. P. Q. Q. R. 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 S. S. T. T. U. U. V. V. W. W. X. X. Y. Y. Z. Z. Woo! Eshi ammallee itti aansuudhaan afaan Ingiliffaan jettee miti reessan? Eh. Afaan Oromootiin afaan amma abacaada jiraa miti ree? Afaan Oromootiin hanga dhumaati jedhe. A hanga W wala Z. Z hanga okay. A. A. B. B. C. C. D. D. E. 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 D. A. F. F. G. G. H. H. E. I. H. E. J. E. E. I. J. J. K. K. L. L. M. M. N. N. O. O. P. P. K. K. R. R. S. S. T. T. U. U. V. V. W. V. W. W. T. T. Y. Y. Z. Woo! Bravo mama! Maamani akkuma argitan kana barumsatti baay'ee gobaziidha. Amma qubee Afaan Oromoo barataa jirra. Qubee Afaan Oromoo kana fi Afaan Ingiliffaa barumsa isin dandeessu gaafii garaagaraa wantoota gaafachuu barbaadan illee amma achi viidiyoo kiyya irratti inshallah maama qabadhee dhufa. Maama wajjin taphoota garaagaraa isin affeerraa. Warri like gootanii, share gootanii, comment gootan akkamii maama wajjin itti haafuuf immoo haadhaaf immoo viidiyoo kenna laala isiniin jechuu barbaada. Ummata qashtii kabajama jaalatama isin jaalladha isin kabaja. Maama itti haasa amma siq itti haasofna. Asiq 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 asiq. Afaan ilkaan teetan argite ilkaan cabsite isilleen barana waggaa 7. Warri gaafii maama gaafachuu barbaadan kottaa gaafadhaa. Isinin jechuu barbaada hordoftoota kabajamtoota keenya akkuma argitanitti tapha garaagaraa taphachuun qophii keenya itti fufaa yoo jetta warri nama caadaa yaaddan warri qubeen Afaan Oromoo yaaddan warri dasisin jedhe kottaa. Bye jedhi. Bye. Bye bye. Like subscribe godhaa jedhi. Like. Kiss. Like. Like. Subscribe. Subscribe. Godha. godhaa. በአማርኛ like ም Like. Comment. Comment. Subscribe. Subscribe. አርጉ። አርጉ። እንዳትረሱ። እንዳትረሱ። ቻው። ቻው። ወድሻለሁ። እወድሻለሁ። ወድሃለሁ። ወድሃለሁ። Bye bye. Bye bye.